jirtu mata biyyaa kam jirtan hundi keessanuu bika jirtanitti nagaa fayyaan isin haala qabu isiniin jechaa dhiyaaddaa eessarraa akka nu daawwachaa jirtan eessarraa sagalee tan akka dhagayaa jirtan dhiiroo mee babarreessaa mana keessatti dura dursoo nu dhagayaa jirtani neetwoorkiin akkam akkasuma sanitti eessarraa akka nu daawwachaa jirtan babarreessaa mana keessatti baga jiraattan dhiyaaddaa isiniin jenna guyyaarraan tanaa qophii ajaa'ibaatiin isinii qaba oduulee bikka adda addaatirraa waliif funuunee isinii fideetiin jira. Hundi siidhaa'uu dhaga'uu qabdan jennee waa yaannuuf jecha hundi keessanuu dhiyaaddaadhaa irratti hirmaaddaa dhagayaa oduulee arraan tanaa keessatti dura dursoo lola Ameerikaadhaa fi Kanadaa jidduutti jabaatee itti fufaa jirurraa waan adda addaatiin isinii muutaa itti aansuudhaan Suudii Arabiyaadhaa fi warri Yaman lola guddatti gartee achi gargaluudhaaf deeman jaaniitii odeessaa jiran sanirraas oduudhaan isinii qaba akkasuma sanitti mariilee garagaraa tan Iiraanii wajjin gaggeeffamaa jirtuu fi akkasuma sanitti gaa warri Raashaadhaatiif Yuukireen Raashaadhaa fi Yuuroopiinis maal keessa akka jiran guyyaa kaleedhaa itti gaafatamaan basaasa Ameerikaadhaa maaskoo dhaquusaa sana isinii himeetiin jira reefuun tanallee viidiyoo tokkorraa waraabeetiin jira inumaatu oduulee adda addaatu as bahaa jira sanirraayis waaniin isinii himuuti jira guutumatti qophiin arraan tanaa waa hedduudhaaf keessaa qabdi oduulee karaa biyya teenyarraas yeroo qabaanni wanni takka takkatarraa haasoo ni jirti sanis isinii fi nimaan isiniin jaa eegaa babarreessaa harka keessaniin akkasuma sanitti eegaa warri mana keessa jirtan hundinuu taaptaap godhuudhaan koppiliin godhuudhaan sheer godhuudhaan nu cinaa dhaabbadaadha eegaa akkuma agartee beeytanitti akkaawuntiin tuni shaadowbaan taateeti jirti shaadowbaaniin gaa dhugatti waanuma gartee tiktaakiin akkaawuntiin tuni akka miidhamtu takkaa'u gartee akka namninis gartee hedduu hin agarre itti godhan jechuudha. Sanirratti hoggaan gartee waan takka waraabuudhaaf tattaafadhu nadhiisaa hin jiran asirratti illee gartee akkaan waan silaatti qopheeffadhe arkuu hin dandeenye godhaniiti jiranii guutumatti wanni kana godhaniifis akkuma gartee karaa yuutuubiidhaatiinis yaa'iin takka deemaa jirtutti guyyaarraan tanaa viidiyoo tokko kaniin kalee yeroo kanaa akka gartee tiktaak irratti ol ba'u je'ee kaa'ee ganama kana gartee seeneeti jira kunis waanuma isaan godhaa jiranirraa isiniin jechuudhaafi dhiyaaddaa hundumaafuu nuti gartee tattaaffii isaan itti godhaa jiranis haatti jabaatanii garuummoo oduu nu isiniif dhiyeessuu gartee if duba nun deebisan ifiifi dadhabanii dhiisan malee nuti hanqa isaan gartee guutuutti akkaawuntii tana haqanii isinumaaf dhiyeessine jechuu akkasitti koo gabaadhaadha yoo tana diddanis akkaawuntii biraa uumna maaltu gaajaa wanni gaajaa hin jirtu okay. Hundumaafuu dhiyaadhaadhaa waa hedduudhaatu gaa deemaa jira oduudhaas gartee akkaataa dura itti eegalurraa waan adda addaa waan wal faana deemaa jirurraa dhaga'uu qabdanii guutumatti gartee dhaga'uu qabdanii san akkasitti gartee quba qabaadhaadha. Warreen ammaan tana seenaa jirtan hundinuu waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu isiniin jenna egaa hundi keessanuu babarreessaa jirtanii isiniin harkaa dhiyaadhaa warreen South Africaadhaa United Arab Emirates ammasis isaan harkaa jira. Isaan harkaa jira isin fakkaatti. Mee babarreessaa okay warra Itoophiyaa jirus Itoophiyaas harkaatiin jira dhiyaaddaa. Saawudiis warra Saawudii jirtanis dura dursoo dubbii gartee tan maafiyaa Suudii Arabiyaadhaatii fi Yaman jidduutti deemaa jirtu tana keessattuu torbaan dabre keessa gartee oduun suni akka malee o'owwiteetti turte innaawa o'owwuu keessallee obboleeyyan keenya warreen gartee ifii isaaniitiifis wal jibbanii fi takkaa'u gartee walitti aara qabaniis abaluun kun gartee waan akkanaa keessa jira jechuudhaan gara gartee Jawaarfaa ergaatii turanii sanirratti namni cinaan gartee poostii fa'aa ta'eeti ture warri gartee poostiin ta'inis numa jiranii garuummoo keessattuu gartee nama afuriitu qabame jaanii odeessaati turanii arraan tana gartee akka ifa tahaa jirtutti warreen qaqqabaman jaansan waa hin qaqqabamne jechuudhaan oduuleen adda addaatis wal faana deemaa jirti guutumatti gartee wanni gartee namni hedduun hubachuu qabu takka jarri gartee akkanatti nama obboleeyyan keenyuma ajjeesuu irratti hojjetan takka gartee ajjeesanis dubbiin tuni dhugatti gartee laal hubannaadha guddoon takka hogguu kana jennu obboleeyyan keenya wal ajjeesuu hin qaban jechuudha badii feetallee haa taatu badii san irratti furmaata barbaadachuu malee
wala jeesurraa gartee hafnu jechuudha. Okay? Ammaasis dhuga warreen gartee nama ajjeesan kuni akkanumatti gartee kan nagee jiraatan isinitti fakkaatin. Yoo warran taanes fuuldura keessa gartee mana seeraatti dhiyaachumaaf ta'an ilaa hanga gartee badii isaanii beekanii dhiifama gartee faamilii nama irraa ajjeesanii sanis gaafatanii waan kafaluu qabaniitu jira akka aadaa teenyaatti kafalan. Okay? Ilaa hanga sanitti badiin ati balleessitu suma jala deemti. Okay? Tana hin raanfatina. Guddoon takka immoo irraa haasoyne waan kanarraa ifaa eenyudha malee isin hundinuu gartee warreen waan kana hojjettan hundi keessanuu mana hidhaa seentanii takka gartee yoo namni dhufee na qabe malee ani ittiin gaafatamu jedhanii yaaduun san waan gaariidhaa miti. Sanirraa gartee ifeegaa jechuudha. Fuuldura keessa wanni kanaatu akka hin taane jechuudha. Okay? San gartee hin raanfatina. Qabxii guddoon sani. Qabxii guddoon akka gartee obboleeyyan keenya hin ajjeefne jechuudha. Badii feetallee yoo qabaatte. Badii san nama gartee itti himatutti himattee takkaas gartee manguddoo takkaa sheekootti namatti himachuu qabdu bira geessitee akkasitti gartee siif haqa keessii ilaaluudhaatu irra wayyaadha. Okay? Ifii teetiif gartee harka biyya feete keessa jiraadhu heera gartee harka keetitti galfattee heera keetiin nama biraa gartee lubbuurraa baasu waan gaariidhaa miti. Okay? Biyya teenya ta heeraa fi seera hin qabne biyya teenya gartee tan arraan tana mootummaan ifiisiitiifuu akka feetetti nama ajjeesaa nama saamaa jirtu tanuttu obboleeyyan keenya ummanni keenya wal ajjeesaa hin jiran. Okay? Qaccaloo dhageeffadhaa waan isin jechaa jiru. Biyya teenya tan gartee waraanni mootummaatii fi milishaaleen adda addaa ummata keenya kana ga'e ajjeesaa jiranitti ummanni keenya wal ajjeesaa hin jiru. Tuni fakkeenya guddaa isinii ta'uu qaba. Obboleeyyan keenya arrallee wanni isaan irraa dubbachaa jiran isin biyya alaa keessatti waliin ajjeesinaadha. Isin gartee biyya alaa keessatti waliin reebinaadha. Guddoon takka sanii. Okay? Saniin raanfatina. Qabxii guddoon. Okay? Namni cidhaan gartee Jawaar amma gad deebi'eetiti waan akkanarraa haasawa waan akkasiitirraa haasawa akkamii waan akkanaa godha ja'anii gartee rakkoo teenya beeka. Rakkoo teenya silaa bar Jawaarii miti. Kana mootummaa Itoophiyaatti silaa godhuu qaba beeka. Akka hawaasaatti silaa nu laalanii akka ummata gartee biyya san keessatti lakkoofsa guddaa qabu akka gartee ummata Afrikaa irratti beekamaa ta'anitti silaa nuyi mootummaatu waan akkanaa tana gartee jala hordofee bikkatti godhuu qaba. Jawaar waan mootummaan godhutti hin jirre bar godhe. Tanaaf Jawaar galatoonfachuutu isinirra jira malee Jawaar arraan tana gad deebi'eeti waan akkasii dubbata maarrii godha jettanii gartee Jawaaritti qubalaachuun beekamtii isiniin kennitu faarsee bulaa irratti faarsee bulaa olaanaa isin gootu wanni gartee ati godhuu qabdu dura dursoo beekachuutu sirra jira maaliin godhuu qabaa ani jettee san beekuutu sirra jira. Okay? Kuni waan silaa gartee sheekkoottiin godhuu qabdu beeka. Waan silaa gartee warreen hawaasaa kan biyya Suudii jiru biyya Yaman keessa jiru silaa gartee isaan kuni jabeenya qabaatanii silaa isaan kuni gartee warra naannoo san jiruuf yaadu jiraatanii akkuma gartee sagalee nuu ta'a jettanii gartee biyyootan alaatti warreen biyya alaa jiru gaggaafattan kanatti warri isin bira jirus isiniif jecha waan gartee isin godhuu qabdan isaaniititu furmaatatti godhuu qaba dura dursoo hawaasa saniitu furmaatatti godhuu qaba. Okay? Hin raanfatina. Nama as bahee gartee sagalee uummataa ta'e tokko gabba'u politika lal arraba gartee xixiqqaa gartee waan namni guddinaaf hin haasofne takka haasawuun gaariidhaa miti. Okay? Irraa ifeegaa waan akkasii sanirraa. Namni yeroo hundaa'u nama hawaasaaf hojjetu nama hawaasaaf yaadu nama guddina uummata keenyaatiif yaadu galatoonfadhaa. Okay? Amaasis wanni akkan isin jiru beeka isin arrabsitanis maqaa badaarra haa'uudhaaf tattaafataniis Jawaariif duba deebisuu hin dandeessan. Okay? Tana beekadhaa hundi keessanuu beekadhaa if duba deebisuu hin dandeessan. Waan itti karoorfate ni godha. Okay? Yoo hin taaneef waanuma itti antutti dabra malee inni karoorfatee gartee yaada tokkicha san irratti nama gartee akka irratti xiyyeeffatan godhuun waan guddoo takka. Okay? Waan guddoo takka san akkasitti hubadhaadhaan isin jaa dura dursoo waan na duba gartan kana gartee qaceellotti laalaadha achitti achi haa dabarru dhiyaaddaa warreen amman tana dhufaa jirtan dura dursoo laala waan na duba gartan kana
guyyaa kaleedhaa inumaa torbaan kana gartee mootummaan Ameerikaatii fi Kanadaa keessattuu waa'ee daldalaa irratti haalaan wal lolaa jiranii jeetiin isinii himaa jira. Akkasuma sanitti kutaaleen adda addaa ta'an Kanadaadhaatis keessattuu gartee dura deemoonni isaanii piriimiir jaaniin Kanadaatti dura deemaan gartee isteetota adda addaa as bahaniiti mootummaan Ameerikaadhaa waan nurratti hojjechaa jirtuu fi waan gartee biyya teenya irra godhaa jiru dura dhaabbannaa jechaa jiran jedhee isinii himeetiin jira. Inumaatu isteetonni hedduun Ameerikaa wajjin warreen gartee dhuunfatti daldala qabus ni jiran akkasumatti ammas warreen waloodhaa akka biyyaatti gartee daldala Ameerikaa wajjin qabanis ni jiran. Pirezidaantiin Ameerikaadhaa kana hunda diiguu barbaada haareetti gartee Kanadaa tana heera daldalaa ofii isaatiif barbaaduu fi akkumaan amma dura isinii himaa ture lafa Kanadaadhaa ta'an Tiraamp barbaadutu jira. Takkaa'u Ameerikaan barbaadutu jira. Tooftaa daldalaatii fi waan adda addaatti fayyadamuudhaan lafa Kanadaadhaa guddoo gartee irraa fudhachuu barbaadan. Silaa gartee waa'ee lafaa san yeroo biraatiin isinii himaa garuu arraan tana wallolli isaanii kuni akka malee gartee toora jookii ajaa'ibaa ta'eeti namni hedduun miidiyaaleen gurguddaan Ameerikaadhaatii fi Kanadaadhaa guyyaa kana irraa haasawaati jiran. Akkuma na duba gartanitti lagni gartee bishaan as jiru kuni lagni kun bikku kuni gartee laga xiqqaa tokko lagni kuni Lake of Ontario'tti beekama maqaan isaa Lake Ontario jaaniin lagni kun gartee Ameerikaadhaa fi Kanadaa jidduu jira. Kuma gartee na duba gartan kanatti dubagaa guyyaa har'aan tanaa pirezidaantiin Ameerikaadhaa leeka kana gartee bishaan xiqqaas jiru kana bishaan Ameerikaadhaa jechuudhaan Lake Ontario jaamiti Lake American Lake jechuudhatti gartee maqaatti jijjiiree jira Trump guyyaa har'aan tanaa ammaasis sobaaniin goone heeraan godhe itti mallatteessee jechuu akkuma gartee amma dura leeka Meksikoodhaa maqaa irraa jijjiire yeroo takka isinii himeetiin ture. Akkasitti gartee jijjiireetti ture har'aan tana. Akkuma gartee waan ajaa'ibaa dalagee Trump har'aan tana dubagaa wanni tun na duubaan haati I don't know bar wanta na dhorkanii jiran green screen akkaan ittiin fayyadamnee dhorkanii jiranii let's see niin tattaafadamee kaasuudhaaf bar jarri kuni rorroo isaan nurra gaggeessaa jiran rorroo ajaa'ibaati beekaa. Anyways amma fittumaan dhiisa yoo gartee cufanis cufanii niin deebi'at koo yoo gartee haa cufan taate dubagaa eega gartee pirezidaantiin Ameerikaadhaa leeka kana gartee maqaa jijjiiree heeraan itti mallatteesse booda itti gaafatamaan Kanadaadhaatis namticha kana Mark Carney jaaniini inninis leekuma gartee pirezidaantiin Ameerikaadhaa har'a maqaa jijjiiree kana Lake Hormuz godheeti leeka kana gartee Kanadaattis maqaa inninis maqaa jijjiiree jira. Lake Hormuz godhee jira jechuudha. Lake Hormuz agaani beeytanii misalaa gartee Hormuzii ni beeytanii Strait of Hormuz inni gartee wanni inni godhaa jiru Ameerikatti gartee pirezidaantii Ameerikatti ashoofaa jira jookii godhaa jira. Senegaltee garuu inninis godhee jira Lake Hormuz godhee itti mallatteessee jira inninis. Wanni godheefis gaa Ameerikaan Hormuzuu banuu dadhabdeedha dubbiin Senegaltee. Ameerikaan Hormuz ka duraan gartee banaa jiru lola gartee Iiraanii bananii Iiraanitti eega baranii baatii jaha ol oofanii amma kun Hormuz cufamee jira mire. So akkani jechuun Lake Hormuz jedhanii gartee itti maqaa baasuu isaa kanaan Ameerikaan tuquu hin dandeessu jechuu isaati. Waanuma ajaa'ibaatti deemu jira. Ameerikaan amma Hormuz gartee kuma kaanugaa Strait of Hormuz ilaamaan tanaa baruu hin dandeenye ni beektanii waan gartee Trump afaan isaatiin jiru malee Trump nuti Hormuz bannee jirra gaasni gartee akka ajaa'ibaatti olii gad deemu jira
dooniileen seentee bahu jirti jee kaleedhaa haasawa ture garuu dhugaan jirtu Hormuz cufaadha. Okay? Inumaatu akka gartee oduuleen adda addaa dubbachaa jirtutti mootummaan Iiraan Hormuz akka ifiisiitiif barbaadutti harka galfatteeti jirti. Okay? Kana jechuun maal jechuudha? Mootummaan Oman faanis gartee waan Iiraan barbaaddu godhuudhaaf Iiraanii hojii walii galanii jiran. So san silaa gartee irraa haasa'u teenya dursoo gartee yaa'ii Ameerikaa fi Kanadaa gidduutti deemaa jiru tana qaceellotti hordofaadha. Tana qofallee oduun taane akkuma gartee kalee isin jechaa jiru namtichi kuni Mark Carney kuni karaa dippiloomaasiitti hedduu jabaadha. Okay? Angaafa dura gartee inni aangoorra dhufeen isin himaa ture. Namtichi kun nama sablaadhaa miti. Okay? Karaa dippiloomaasiitti nama gartee Kanadaan lola kanarratti hirmaattee Ameerikaa wajjin Iiraan hin dhoytu jedhee dura dhaabbachaa ture. Dura deemtoota Kanadaa keessaa kan lola dide yeroo dheertuu booda beekaa amata 7 booda isa kana qofa. Okay? Amata 7 booda irra hedduun Prime Ministeroonni Kanadaadhaa hogguu Ameerikaan lola seentu walumaan seenan gaaffii hin gaafatan. Mark Carney immoo dura dhaabbate. Inumaa gartee asii dura dhaabbachuu bira dabreeti Yurooppii dhaqee warreen gartee aangaa'ota Yurooppiidhaa kana hundaa'u akka isaan Ameerikaa wajjin lola irratti hin hirmaanne ka godhe namicha kana. Okay? Tirampi tanaafi gartee isa kana aara guddaarraa qaba. Akkasuma sanatti biyya Chaayinaas gartee isaatu namuu dura dhaqee eega gartee Tirampi aangoo fudhate booda warreen dhiyaa kana keessaa gaafa inni gartee Chaayinaa dhaqee achitti Xi Jinping wajjinis walgahii godhaa ture isin himeetiin jira. Okay? Daldaloota gartee asitti Ameerikaan isinirraan binnu jettee yaa'iitti godhaa turte san nuti amma booda Chaayinaa gurgurannaa jeeti asii deemee Chaayinaa dhaqee achitti gartee Chaayinaa wajjin waa hedduu irratti walii galanii dhufan keessattuu waan daldalaa jechuudha. Kana hundaa'u hin irraanfatina. Yaa'iin tuni asitti dhaabbachuuf hin deemtu yaa'iin tuni daldala qofa irratti hin xiyyeeffanne yaa'iin tuni guddoon takka gartee lafa. Okay? San yeroo biraatiin isin himaa akkasii quba qabaadhaadha. Dhiyaadhaadha karaa oduu teenyaatti ichi dabarra. Dura dursoo oduu gurguddoon gartee guyyaa irraan tanaa akkumaan isinii himaa jirutti tan dura dursoo tan Raashaadhaatii fi Yuukireen jidduudhaati. Oduu guddoon irraan tanaa. Okay? Tan Raashaa fi Yuukireen jidduudhaa tuni waan ajaa'ibaatu keessa jira. Wanni sanii maali yoo jettan guyyaa dheengaddaa hogguu gartee itti gaafatamaan CIAdhaa deemee Raashaa dhaqe. Inni kuni amata 6 keessa jechuudha. Oo xiqqaate amata 5 booda olaantoota Ameerikaadhaa kan gartee akka gartee gaa minister levelii takkaa gartee dippiloomaatota Ameerikaa ol aanaa ta'ee kan Raashaa dhaqe isa kana qofa jechuudha. Amata 5 keessa. Hogguu achi dhaquu itti gaafatamaa gartee waa'ee isaa jechuudha. Itti gaafatamaa basaastummaa kan biyya Raashaadhaati wajjin marii godhanii turan. Mariin isaanii san sa'a 4 oli. Okay? Marii xixiqqoodhaa miti wanni isaan godhan. Marii tanarratti waa lama jajjabduudha tarra mari'atan. Tan gartee amma asitti gartee irraa haasoo barbaadu. Lameen akka gartee odeessaa jiranitti lola Yuukireenii fi Raashaa jidduudhaa akkasuma san Yurooppii wajjin walitti hidhaadha lola sani takka. Tan lamadaa lola Iiraanii fi Ameerikaa kana. Okay? Lola kana lachuutu wanni waliif fidu Ameerikaatu boodarra jira. Lola kana lachuutu wanni gartee daranuu waliif fidu meeshaalee lola kana lola lachuutuufu Ameerikaatu baasu jira. Misaayiloota. Okay? Yeroo ammaan tanaa misaayiloonni kuni gayaadhaa miti. Bikkayyuu hin jiru. Okay? Hangi hafe kan lubbuu isaaniitiin eeggatan. Kan gartee Ameerikaanis bikka barbaachistuudhaan eeydu. Kan warri Yurooppiidhaatis bikka barbaachistuudhaan eeggatan. Malee kan gartee isaan bira dabree deemanii Yuukireeniif kannan hin jiru jechuudha. Okay? Dubagaa kana keessatti yoo gartee akka ammaan tana Raashaan lola kanatti gaggeessaa jirtutti yoo itti fuftu taate baatii lameen tana keessatti
Ukraine tuni nu khufti. Okay? Dhiiroo na dhagayaa jirtanii. Yeroo gabaabduu keessatti Ukraine tuni khufufte si jechuudha. Baatii lama odoo hin geenye keessatti. Maaliif? Waan itti misaayilota ofirraa eeganiin hin qaban. Okay? Raashaan ammaan tana akkuma gartee amma dura isin himaa jirutti Raashaan misaayilota gurguddaadhaan Ukraine tana haleelaa jirti. Arraan tanafaa bikka isaan dhawan silaa gartanii asirra agarsiisuu hin danda'u malee bikka gartee dhugatti magaalaa gudditti isaanii Kiev tana bikka gartee meeshaalee waraanaa itti storage godhanii fi bikka gaazaa walit jira gartee wanni kun akka malee guddoodha bikki san. Okay? San ganama kana dhawanii ilaa galgala kana wanni san akka malee balbalaa jira. San qofa odoo hin taane haleellaa biraa ta'an isaan godhan Black Sea gubbaarra dooniileen takkalleenu akka gartee olii gadi hin deemne godhaniiti jiran. Har'aan tana doonii Tarkiidha tan gartee meeshaalee gargaarsaa takka meeshaalee lolaatiin isaan ammoo humanitarian jechaa jiran. Meeshaalee humanitarianiidhaan gara Ukraine deemaa jirtu dooniin san haleelamteeti jirti. Akkuma nama dura isin hime Raashaan Ukraine bahara irrattis karaa lafaatiinis samiidhaanis dhukkeetti kaasaa jiran. Kana wanni godhaniifis akka gartee hamileen isaan cabxee waraanni isaaniitis waan barbaadan hin arkanne akka isaan if duuba deebi'an inumaatu gartee masanirra jiranii beeka. Okay? Ukraine tana keessa inuma ummanni isaanii waraana kanatti ida'amuu hin barbaadan lola kana godhuus hin barbaadan akkuma gartee biyya teenyaatti mootummaan Ukraine tuni ummata gartee harka wantaan qaataadhaan walitti hidhanii okay harka isaanii hidhanii kaateena itti kaayanii gartee saniin fuudhanii manarraa fi bikka isaan jiran hujiis manaas karaa deemu jiraatanis fuudhaniiti dirree lolaa keessaa jiran. Inumaatu duraan leenjisaati turan. Leenjisaniiti dirree lolaa geessan. Amma akkasii miti. Amma nama jiraa qabaniituma dirree lolaa geessanii lolatti gartee meeshaa harka kaayanii waraanatti gartee gaggaragalchan jechuudha. Amma waraan akkas godhaa jiran. Okay? So qaqqabalatti hubadhaa waan deemaa jiru. Kana gubbaarraan tooftaaleen waraanni Raashaadhaa gartee itti gaggeessaa jiran keessattuu diroonnan adda addaatii fi ammaasis gartee waraana kanarratti akkaataa gartee bataaliyaanota adda addaa takkaa'u gartee seeliilee adda addaa tana firiitti jala deemanii haleelaa jiran kanarratti warri Ukraine firaa dhorkuu hin dandeenye. Okay? Dubagaa kana eegaan isin hime booda rakkoon ammaan tanaa gartee tan mootummaan Ameerikaadhaa warra Raashaati wajjin itti marii godhuu barbaaddu guddoon takka teknoolojii warri Raashaadhaa lola Ukraine wajjin gaggeessaa jiran kanarratti dabarsanii warra Iraaniif kannaniitu hedduudha jaanii waan yaadaniif. Wanni tuni lola Iraan kana akka gartee Iraan jabaattee Ameerikaatti firaa dhorkuu dandeessu godhaa jiraadha. Inumaatu tanaatu akkaataa warri Iraan kuni bikka waraanni Ameerikaadhaa jiru hunda itti haleeluu dandeetti Raashaatiin. Raashaan kanarraa yoo if duuba deebite irra wayyaadha jechuudhaaf. Tuni tan obbolummaadhaati takkaa'u gartee kadhachuudha. Okay? Isin galtee dubbiin akkuma nama dura isiniin jee yeroo gartee basaastoonni gurguddaan gatta'anii walitti haasoon isin himeetiin jira amma duraas waa'ee basaastotaa kana ni yaadattanii warri mana keessa jirtanii yaadattanii durso. Isinuma yaadachiisuun isin jechuu jira. Itti gaafatamoonni basaasaa akka gartee itti gaafatamoota takkaa'u politishaanotaa mitiin isiniin jee. Itti gaafatamoonni basaastotaa gurguddaan okay ni yaadattanii hedduun keessan galatooma. So tanaafuu hogguu gartee basaastoonni gurguddaan dhufee taa'ee wal bira taa'ee gartee walitti haasa'u marii hogguu godhan dhugaa walitti himuudhaaf waan biraatii miti. Dhugaa kana keessa maal jechuu yoo isin kanan goone nuti kana goonaadha. Laal. Dhugaa walitti himaati dhugaa tana keessa wal haleeluunis ni jirti beekaa. Okay? Wal dura ta'anii walitti himaniiti hogguu gartee yaadarratti waliin galle yaadni san kan karaa lolaatti gartee xumuran ta'a. Okay? Isiniif gala waan hin jechaa jiru. Dura dursoo gattaaniiti gartee
kana dhiisaa akkana nu godha nutis kana isiniif goonaatiti kana isinis kana godhaadha dura dursoo mariin saniin eegalamti. Okay? Achi booda mariin tuni deemteeti gartee waan kana dhaabaadha. Waan akkana kana dhaaba. Meeshaa isin Iraanii kannaa jirtan tana dhaaba. Akkasuma sanitti gartee bikka waraanni keenya jiru itti himuu kana dhaaba. Haleellaan isaan nurra gaggeessaa jiran kun haleellaalee gartee nu miidhaa jirtudha. Yoo isin kana kan dhaabne taate nutis warri Ukraine akka gartee biyya teessan keessa bikka adda addaa dhawan goonaadha. Okay? Kanarratti yoo isin hojii hojjetan nuti isin hojii hojjennaadha. Akkuma gartee isin himaa turetti gareen gartee lola lachuutu gaggeessaa jirtu gaariuma takka. So lolli kun bikka lamaan haa deemu malee humnuma takkaatu lola kana warruma dhiyaatu lola lachuutu gaggeessaa jiradha. Okay? So tanaafi gareeleen basaastoota lachuutu oguu gartee gattaanii waliin marii godhan dhugaa walitti himuudhaaf. Dhugaa sanirraa waan gartee irra walii galanitti gara hojii jijjiiran yeroo gabaabduu keessatti. Waan irratti waliin galin lolaanii abbichi injifata. Okay? So, amma gaasan bira oguu dabarre wanni ammatti deemaa jirru maali? Mootummaan Raashaadhaa Yurooppii keessa haleeluuf deemti. Dubbiin jettu tuni arraan tana miidiyaalee hundaatu irraa haasawaa jira. Ani kalee isinii mee miti? Arrammoo akka gartee headlaayinitti mootummaan Ameerikaatis miidiyaaleen adda addaatis irraa haasawaati jiran. Keessattuu mootummoonni Yurooppiidhaa akka jechaa jiranitti nuti misaayiloota gartee kan yoo Raashaan gara keenya haleeltu taate interceptara jaaniin interceptara hin qabnu harkaa qabnu fixannee jirraadha warreen Yurooppiidhaa wanni isaan jechaa jiran. So dubbiin tuni dubbii laaftuudhaa miti dubbii gartee haalaan jajjabduudhaati. Okay? Tanaafi gartee amma warreen Yurooppiidhaa miidiyaalee adda addaatiin amma miidiyaan gartee New York Times jaaniin miidiyaan Reuters jaaniin waraanota biyyoottan Yurooppii kanaa fi waraanota neetoodhaa fa'aa dubbisaniiti oduulee kana gabbaasaa jiran. So harka qullaadha jirraa jechuu jiran jechuu warreen gartee Yurooppiidhaa kun. Hogguga harka qullaa jirra jaanii amma dubbatan Raashaan biyya feete haleeluu ni dandeessiidha Yurooppii keessa. Lolli kuni akka haaree ka'u hin barbaaddu Ameerikaan. Okay? Maaliif kuni akkuma gartee jechaa jirrutti lolli addunyaadhaa kasadaffaadhaa eegalameeti jira. Boru eegalamaa miti. Duruun eegalameeti jira. Loluma kanaatitu gartee lafarra babal'achaa deema. Okay? Sani taniin gartee isinii himu itti aansuudhaan taniin isinii himuu barbaadu lola ammaan tana gara gartee Izraelii fi Libanaan jidduutti gaggeeffamaa jiru. Okay? Lolli Izraelii fi Libanaan jidduudhaa kuni inumaa gartee lolli Izraeliitu Libanaan irratti gaggeessaa jira. Malee garee lachuutii miti. Warri Hizballaadhaa ammallee haleelaan jiran deebisaan jiran. Garuu mootummaan Izrael Libanaan tana ta'e kibba Libanaan akka malee haleelaati jiran. Okay? Kanarratti gaa manneen namaatis, hospitaalaas, mana barumsaatis waa hedduudha gartee diigaa jiran, dildilaas diigaa jiran, waa hedduu haleelaa jiran. Kanarratti mootummaan Libanaanis irraa dubbachaa hin jirtu garuu immoo humnoonni Hizballaadhaa gartee yoo Izrael yeroo gabaabduu keessatti haleellaa tana kan dhaabne taate nuti deebii isaanii deebisuu malee wanni nuu hafte takkallee nu hin jirtu jaaniti arraan tana haasawaa jiran. Okay? Sana akkasitti koo gabaadha. Itti aansuudhaan oduun isin himu barbaadu tan Suudi Arabiyaa fi warra Huuziidhaati. Eda galgala laayivii hin dhufne malee eda galgala waraanni Huuziidhaa doonii Gaazaa tan warra Suudi Arabiyaadhaa haleelaniiti turan bahara diimaa irratti. Okay? Akkasuma sanitti haleellaalee bikka hedduu tan Suudi Arabiyaa keessaas akkasuma san gara gartee bikka waraanonni Suudi Arabiyaan deeggartu kan Yaman keessa jiru kanneenis akka jirutti haleelaati turan eda galgala. Haleellaan san inumaatu lolli haareetti gartee ka'ee jira jaanii nama hedduutu irraa haasawaa jira. Haasawoo gartee arraan tana mootummaan Suudi Arabiyaadhaa jechaa jirtuun miidiyaaleen New York Times fa'aan akkaataa gartee itti gabaasaa jiranitti mootummaan Suudi Arabiyaadhaa inumaatu amma lola miilaa gartee kana banuudhaaf deemanii jaaniitti odeessaa jiran. Lola miilaa amma gaa Hormuz Huuzii haleeluudhaaf
Yaman keessa gasseenaniiti haareetti gartee lola gaggeessuudhaaf deemaniidha. Okay? Ede galgala immoo yeroo gartee lola gaggeessaa turan san warri Huutiidhaa akka jechaa jiranitti doonii waraanaati dhooynee jirraas yaanii jiran. Doonii lama dhawan ede galgala dooniin takka immoo ta Gaazaati takka immoo ta waraanaati. Okay? Akka gartee odeessaa jiranitti dooniin waraanaa ta haleelamte tuni doonii Ameerikaati jechaa jiran warri Huutiidhaa. Okay? Garuu immoo maqaa Saudi Arabiyaatiin gartee tan lola gaggeessaa jirtu jechuudha. So tanarratti miidiyaaleen Ameerikaadhaa humaata kan dubbanne ilaamaan tanaa yoo gartee wanni Huutiin jettu san dhugatti doonii Saudi Arabiyaadhaa taate silaa Ameerikaa wanni gartee irraa dubbattuuf hin jirtu. Okay? Ammoo akka gartee warri Huutiidhaa jirutti dooniin tuni doonii gartee Ameerikaati maqaa Saudiitiin baharratti gartee lola gaggeessaa jirti yaaniti isaan haleelan. Okay? So bikki tuni gartee tan yeroo gabaabduu keessatti irraa dubbannu. Akka beektanitti mootummaan Saudi Arabiyaadhaa doonii teenyaatu haleelamee jettee inni isin dubbattuusi information akkanaa kana gadi hin baasan. Ammoo eda galgala bahara gartee bahara gubbaarraa innaa yeroo takkafaa gartee innaa balbalina gartee dooniidhaa akkuma guyyaa fakkaatti. Okay? Akka malee balbalti dooniileen isaanii ogguu dhawamte booda bikka san gartee adumaatu bahee fakkaatti innaa ifuu keessa jechuudha. Okay? So san akkasitti qofa qabaaddaadhaa mootummaan Suudiidhaa gaa yeroo ammaan tanaatti lolaaf qophiidhaa moo qophiidhaa mitiin gartee gaaffii jajjabduudha. Garuu akka gartee odeessaa jiranitti isaan lolaaf qophaa'anii jiranidha mootummaan Saudi Arabiyaadhaa. Okay? Garee Huutiidhaa tana. Duraan pilaanni isaanii guddaan Red Sea banuudha. Red Sea bananii gartee akka dooniileen olii gad nagayaan deemtuudha. Amma guututti gartee waan Red Sea Baabul Mandab waan cufanii jiraniif jecha kanarratti wanni isaan godhu jiran guddoon takka maali lola kanarratti jabaatanii itti fufuudha. Lola kanarratti gareen Huutiidhaa gara hundaanii nama hojii wal lolaa jirti. Okay? Garee Suudii keessa jirtu tan gartee warri Saudi Arabiyaa deeggaru waraana Yaman keessa jiru kan gartee Saudi Arabiyaan deeggartu kanaan waraana mootummaa jaaniin. Okay? Booda gartee konfiisu kan taaneef isiniin. Warreen Huutiidhaa immoo waraana Huutii kanaanii waraana mootummaa jaan. Okay? Warra sana harkaa qabu jechuudha. Lameen kun gartee gareen lachuutu wal dorgomaati jiran. Sana akkasitti qofa qabaadhaadha. Oduu itti aantu taniin isiniin barbaadu waliigalteen biyyootan Arabaa Paakistaanii hojii godhaa jiran tuni kunoo akkuma gartee amma dura tilmaamnetti arraan tana Kuweetis itti hidhamteeti jirti. Kuweetii fi itti gaafatamaan interior ministeerii kan biyya Pakistan Kuweetitti dhiyaatanii akkasitti gartee waliin mallatteessaniiti jiran. Waliin mallatteessuun tuni achitti hin dhaabbattu Bahareenis as keessatti idaamuudhaaf deemti. Achi booda Qataar gartee ammallee waliin haasawaati jiranii. Garuu gartee biyyoottan kun hundinuu agoobara nikularaa kan Pakistan kana jalatti gartee dhokachuu barbaadan. Okay? Kanaa wajjiin waan walitti gartee hidhaa takkaatu jira. Wanni walitti hidhaadhaa arraan tana biyya Iiraan Teheraan keessatti qophiidhaatu jira. Qophii islaamoota addunyaadhaa jaaniiti. Qophii guddoo tan gartee amatuu godhan takkaatu jira. Qophiin san yeroo gartee silaa lolaa kana keessatti illee kunoo gaggeeffamaati turte arraan tana. Achirratti pirezidantiin Iiraan haasa'u bal'aa godheeti jira. Haasa'u inni isaa guddaan qabxiilee 3-4 irratti xiyyeeffate. Qabxiilee isaa keessaa tan dura dursoo lolli hulii booda akka gartee marsaa tana nurra tahetti hulii booda biyya islaamaa takarraa akka biyya islaamaa tabiraa hin haleelle nuti humnoonni gartee biyyoottan islaamaa wal cinaa dhaabbannee kana guututti dhorkuu qabnaa jeeti haasa'u godhaa ture. Qabxii guddoon takka san. Lamada akkaataa gartee ammaan tana biyyoottan Paakistaanii fi Tarkii Saudi Arabiyaan faanis gartee hagoobara waliin godhatanii hagoobara kana keessatti gartee isaan kun wal cinaa dhaabbatan. Inumaatu yaanni kanaa kuni biyyoottan hedduu gartee keessatti
ida'uu qabaa yaadajuu odeessaa jira. Okay? Arraan tana akka gartee yaada kanaa wajjin oduuleen adda addaa gartee gabbahaa jirtu jettutti biitika Maaleeshiyaa faan biyyoonni akka gartee Indoneeshiyaa faanis Maaleeshiyaanis biyyoota gartee Islaamaati. Biyyoottan Indoneeshiyaa fi Maaleeshiyaa biyyoottan gartee Islaamni gaggeessaa jiru kunis akka gartee agoobara kana keessatti ida'amuu barbaadanitti odeessaa jiran. Tuni oduun ammaan tana gabbaa jirti. Silaa gartee akka breaking newsiidhaati. Yaanni kuni ni beektan. Wanni gartee anas irratti isin himu yeroo gabaabduu keessa booda deeme hujuma irratti jijjiiruudhaaf ta'anii kana himaati jiran. Inumaa gartee haasoo biraa kan inni gartee odeessa keessatti biyyootan Islaamaa kun lola gartee hogguu ta'e qofa walitti irkachuu takkaa'uu gartee walitti dhiyaachuu odoon taane lola dura ikonomiidhaa fi akkasumas waraanaanis wal gargaaranii waliin jabaachuutu gaariidha yaadajuu odeessaa jira. Mana gartee gaa nama kumaatamaatutu gartee mana san keessa jira. Haasoo isaa kana namni hedduun akka malee jaalataniiti jiran. Hogguun gartee akkas jee haasoo. Ammasis beeka. Wanni gartee tan qaceellotti hubachuu qabdan. Biiti Iiraan ammaan tana namni fedhe gartee akka adda addaatti haalaalu malee humna jabduu Islaamaa addunyaa tanarraa taatee mul'atteeti jirti Iiraan. Okay? Tana shakkii takka illee hin godhinaa. Hogguun akkana isin hin jiru. Dhugaa biitii gartee Paakistaan faan ni jirti tan nukulara qabdu. Ni jirti. Biitii Tarkii faan ni jirti tan gartee waraana jabaa qabdu. Ni jirti. Garuu immoo Iiraan biyyootan kan hunda bira dabarteeti jirti. Okay? Karaa dippiloomaasiitiinis dandeettii waraanaatiinis inumaa gartee propagaandaadhaanis. Okay? San bira faa dabartee Izraelii fi Ameerikaa humnoota gartee gurguddaa warra gartee nukulara qabu firraa dhorkuu isaaniitiif. Okay? Amma dippiloomaatonni gartee addunyaadhaa Iiraan keessaanii waan barbaadan arkachaa jiran yoo dhugaa dubbanne. Okay? San hunda gartee akkasii qofa qabaadhaadhaa. San bira dabartee immoo qabxiilee gartee gurguddootaniin itti dhufuu taa'utu jira. Sanis isiniif himaa. Itti aansuudhaan waniin isinii immoo arraan tana marii Qataarii fi warri gareeleen Iiraan gaggeessaa jiran. Akkuma gartee dheengadda isinii hime itti gaafatamaan ministeertichi Haajaalaa isfi akkasumas gartee prime ministertichi kan Qatar Iiraan dhaqaa jeetiin isinii hime ture. Achi guyyaarraan tana achi dhaqee achitti gartee marii angaa'ota Iiraan kan adda addaati wajjin marii godheeti jira. Dura dursoo ministeera Haajaalaati wajjin marii godhee ture. Achi booda pirezidaantii wajjin marii godheeti ture. Achi booda deemee nama gartee pirezidaantii Iiraan irra jabaadha. Okay? Muhisiin Razaayii Qajaaniin kan gartee itti gaafatamaa nageenyaatii fi bikka bu'aa Mushtabaa Hamiiniidha. Okay? Isaa wajjinis walgahii godheeti ture. Okay? Kana keessatti gaa qabxiilee jajjabduu takkaatu jira ta'in inni irraa haasawe. Wanni inni gartee Razaayiidhaan je'een amma booda odoon taane mootummaan Qatar. Okay? Mootummaan Qatar biitii feeteewu lafa teenyaas qilleensa keenyaas itti fayyadamanii karaa ikoonomiitiinis akka gartee naannoo keenya jeeqan ittiin dhiifnu je'eeti haasawaa jira. Okay? Qaceloo dhagee wanni inni haasawaa jiru tun waan sabloodhaa miti beeka waan jajjabduudha. Tana keessatti mootummaan Qatar tuni tan silaa gartee bikka akka gartee manguddummaatti taatee Iiraanii fi Ameerikaa walitti araarsisuu turte. Garuu Iiraan hin barbaanne isaan kun akka gartee manguddummaa taphatan. Amma gaa kana keessatti qabxiilee hedduudha ta'e isaan nama irraa haasawaa jiran. Dursoo Qatar akka gartee qoqqobbii Ameerikaan Iiraan irra keessee kana irratti hin hirmaannes himanii biti jiran. Daldalli isaanii akkuma duraanitti itti fufa. Okay? Akkasuma sanitti wanni gartee irratti walii galuu barbaadan guddoon takka tan securityidhaati. Security'n gaa tan Qatar gartee warri Qatar wanni isaan barbaadan
akkuma sila gartee ammaan tana Ameerika Saudi Arabiyaadhaa fi biitii gartee akka Kuwait faan agoobara wantaa jala galan kana agoobara Paakistaan jala galan kana kanaa miti wanni isaan barbaadan. Wanni isaan barbaadan guddoon takka Iiraan irraa security barbaadan. Iiraan akka gartee biyya isaanii hin haleellee barbaadan. Iiraan akka gartee infrastructure isaanii hin haleelle. Gaaza isaanii hin haleelle. Okay? By the way, ilaamaan tanaa beeka Qatar. Gaaza nyaataatii fi gaaza gartee nyaatatti godhatanii fi manatti oowwifatan akkasumas xaa'oo fa'aa oomishaa hin jiran yoo xiqqaatte baatii 6 dabraniiti jiran eega gartee hojii dhaaban. Okay? Kanaas garantiin yoo jiraatte malee godhuu hin danda'an. Okay? Saniifuu daddafanii gartee kontiraatota adda addaa akka gartee mallatteessaniitu jira. Kontiraatota kana hojii irratti deebisuudhaaf daddafanii dursoo garantii argachuudha qaban. Achi booda gara hojiidhaatti jijjiiran jechuudha yoo dhagayaa jiraatan. Okay? Itti aansuudhaan mootummaan Iiraan guddoon takka gartee wanni isiin jetteen dursoo paayilatoota isaanii 3 kan Qatar keessatti gartee xayyaarri isaanii dhoomee duraa bade paayilatoota san lubbuudhaan akka jiraatan dursoo akka gartee jiran hayyama nuu kennaadhaa yaaniin nuti gartee dhaqee barbaadata. Okay? Qatar akka gartee isaan biyya san keessa jiran nuti ni jiran hin jennu garuu immoo hayyama isiniif kenninaa yaaniin dheeyxanii gartee barbaadachuudhaaf. Okay? And then qabxii ergummaa takka gartee galchaa inni dhaqeef saniin isiniin. Okay? Ergamni guddaan tokko kan inni dhaqeef Ameerikaatu ergate. Ministeera jaalaa kan Qatar jechuudha. Okay? Ameerikaan wanni ergatteef dursoo akkaataa warri Iiraan Hormuzitti banan sanirratti waan barbaadan gartee gaafadhaati ni goonaadha. Akkuma yaadatanitti warra Paakistaan dheengadda itti erganiitu turte Ameerikaan. Warra Paakistaaniin waanuma jaansan deebisaniif Hormuz ni banna garuu Ameerikaan gartee qabxiilee tana guutuu qabdiidha. Qabxiilee 5 tan gartee warri Iiraan ibsan san. Amma akka fakkaatutti Ameerikaan qabxiilee tana guutuudhaaf sochii godhaati jirti. Okay? Dursoo oduun arraan tana gabbaate kayyatutti Ameerikaan qoqqobbii Iiraan irra keessattuu karaa daldalaa gartee saanshinii kaasuuf deemti yaanitti odeessaa jiran. Okay? Tan eenyu gaafate? Iiraanitu gaafate. Yoon gaafatan torban 2-3 dura yeroo gartee angaawonni adda addaa karaa hojiidhaa dhiyaatan san angaawonni haareenii jechuudha. Okay? Akkasuma sanitti uggurri Hormuz irratti amma Ameerikaan keessa jirtu kanarraa dooniilee isaanii kaasuu qabanidha. Dooniilee waraanaa ta Ameerikaadhaa kaasuu qabanidha. Saniis Ameerikaan irratti hojjechuu eegalteetii jirti. Guututti banuudhaaf hin deeman maaliif yoo kan guutuu banan taate Iiraaniitu godhaa je'eenii tanaafi gartee bananii oduu jettuutu as ba'a sanii miti. Ameerikaan akka saniin barbaaddu. Okay? Ameerikaan akka gartee ifii isaaniitiif godhanitti gartee suutatti banuu barbaaddi. Okay? Maaliif qabxii guddoodha beekaa akkuma gartee Maark Kaarniin itti qaldii godhu jiru Tirampitti akkanumatti gartee biyyoottan biraatis qaldii itti godhan itti taphatan kanan barbaadu inninis. Okay? So samunda gartee quba qabaadhaadha. Inumaa gartee akka gartee ammaan tana jechaa jiranitti gaazoonni dooniileen adda addaa daddaftee gartee akka keessa dabartuu barbaadan maaliif bikke hedduu gaazni haalaan xiqqaachaati jira. Gaazni amma xiqqaachaa jiru gaaza gartee makiinaadhaati miti. Gaazni keessattuu Qataarii fi warri gartee akka Baareenii fi Kuwait kun gurguru gaaza xayyaaraati. Gaaza gartee hedduu qaalii hedduu barbaachisaa haa ta'e. Okay? Gaazonni kun lakkoofsaan ammaan tana magaalaa irraa xiqqaachaati jira. Yoo gartee gaazonni kun akka gartee xiqqaachaa jiru kanatti qaccallotti kan magaalaa irraa dhabamu taate daldaloonni irra hedduun gartee xayyaarri olii gadi hin deemu jechuudha.
Okay? Akkasitti quba qabaadha. So, itti aansuudhaan waan isinii himu ta'an waraana Ameerikaadhaati. Waraanni Ameerikaadhaa dooniilee isaanii gartee dooniilee waraanaa keessattuu gartee Abraham Lincoln kajaaniin doonii guddoo san naannoo Hormuz kanarraa kaasaniiti jiran. Okay? Naannoo kanarraa kaasanii amma karaa Ameerikaadhaa oofaati jiran. Kan gartee dooniileen bikka buutus dhufaa jirti jee amma dura isin himeetiin jira. Garuu guyyaarraan tanaa dooniileen tuni tan gartee Abraham Lincolniin kuni odoo Ameerikatti hin galle Taayilaanditti hafuura baafateeti achi dhaabbatee achirraa gartee akkasitti karaa Ameerikaadhaa deemaa jaanitti odeessaa jiran. Okay? Tanaatanii jidduugaa namni hedduun gartee sooshaal miidiyaa gubbaarratti bikka adda addaa irratti gartee wanni isaan irraa haasawaa jiran dooniin Ameerikaa tuni nama 5,000 oliin deemti. Hogguu gartee akkanatti Taayilaandi dhayixee achitti hafuura baafattu guyyaa tokko takkaa'u gartee torbaan tokko olfaa bikka san dhaabbachuudhaaf deemti. Akkanumatti gartee sa'a wayiif dhaabbatanii hin deeman dooniileen gurguddoon tun akkasi. Garuu gartee akka namayyuu odeessaa jirutti warreen doonii tanarra baatii 8 ol ta'an hogguu gartee deemanii Taayilaandi dhaqan. Taayilaandii tanatti shamarran akka jirutti gartee shamarran Taayilaand akka jiranitti gartee jarri kun irra baba'uuf deemanii jaaniiti odeessu jiran. Okay? Maaliif jarri kun gartee waraana jiranii miti. Warreen waraana gartee baatii 8 ol shamarraniin waliin harkin kan baatii 8 ol lolarra jiru hogguu gartee akkanatti dooniileen tuni deemtee bikka Taayilaandii tana faa dheettee gartee hafuura baafattu jara kuni doonii tanarraa gabba'aniiti magaalaa keessa deemuudhaaf ta'an. Magaalaa keessa hogguu deeman reestooraantii dhaqanii kilaba adda addaa dhaqanii bikka hunda dhaqan jechuudha. Okay? Bikka kanatti shamarran gartee naannoo sanii akka jirutti gartee dhukkeetti kaasuu deemanii jaaniiti odeessaa jiranii kuni waanuma dhugaati. Wanni kun ni taate amma duraas taatee jirti waan haaraa miti yeroo hedduu taati yoo yaadattan cinaan keessan qabeetan natti fakkaattu garuu dooniileen Ameerikaa tuni gartee Jibuutii fa'aa gudaytu Jibuutii isa gudaytu waan akkanaa ta'an ni godhan hunda isaaniitii godhaa. Okay? Yeroo takka hogguu Jibuutii fa'aa dhaqan gartee ilaa Finfinnee fa'aa dhufan vakeeshinaaf jarri kun. Okay? Finfinneedhaas magaalaa Dirdaawaatis bikkayyuu deddeeman warreen waraanni Ameerikaadhaa. Anyways, wanni kanaa tuni gartee bikkayyuutti dalagamti akkamma odeessaa jiranitti jarreen kun gartee ifiifuu warra baatii 8 ol hafuuran baafatanii gartee tanaafuu hogguu gartee Taayilaandii dhaqan. Akka gartee isaanii waa hin arkinitti gartee akka Ameerikaa dhufan hin barbaadanidha dubbiin. Okay? Dursoo Taayilaanditti hafuura baafachiisaniiti achi booda gartee hogguu isaan gammadan booda walii qabanii karaa Ameerikaadhaa fiduu deemanidha. Yoo isinii galte wanni jechuun jiru. Okay? Akkasii qofa qabaadha. So waa hedduudhaatu deemaa jiraadha tana keessa. Egaa waan hunda guututti dubbachuun gaariidhaa miti. Wanni gartee deemtu akkas fakkaatti. Okay? So, harka keessanii taaptaap godhaa, koppiliin godhaadha, sheer godhaadha. Okay, dubbii tan Libanaan keessa deemaa jiru tanarraa waa xiqqoo isinii himeetitiin akkasitti gartee karaa oduutti aantutti achi dabarra. Miidiyaaleen gartee akka gabaasaa jiranitti mootummaan Israa'el lola gartee amma kibba Libanaan kanatti gaggeessaa jiran kuni lola kana gartee siisfaayirii cabsaniiti lola kana gaggeessaa jiranii jaaniiti Israa'elitti qubalaachaa jiran. Wanni tun islaayis haaraa miti mootummaan Israa'el bikka hundattuu gartee nama waliin siisfaayirii goote marii gartee lola dhaabuu tana ta waliin godhan hunda isaanumaatu dura diigaa lola kana marii tana diiganiituma lola deebi'an. Okay?
Tanarratti immoo wanni nammaan tana gartee adda taate yoo xiqqaatte bikka namni 9,000 ol jiraatu haleelaa jiranii. Naannoo kanatti gartee naannoon tuni naannoo silaa gartee mootummaan Israa'el nuti asitti lolan goonu jaanii duruun dubbatanii jiranii. Amma asis gareen H groupiidhaa takkaa gartee Hizballaa warri jaaniin san naannoo kanatti nuti hin eenyu ummata jechuun like disarmii goonee jirra jaaniiti dubbatanii jiran. Naannoo kana keessa waraana keenya waraana gartee meeshaa waraanaa qabu keessaa baafnaa ja'aniiti duruun waliigaltee irratti mallatteessanii jiranii jaaniiti dubbachaa jiran. Garuu immoo Israa'el gartee lola kana jabaattee itti fufaati jirti. Tanarratti gartee nama hedduutu ammaan tana Iiraan irraa yaada eeggachaa jiran. Iiraan hamma gartee Israa'el akkana lola kana gaggeessitu kana caljetteetitti eeydimoo akka gartee amma duraatti karaa gartee chaanala dippiloomaasii saniin Ameerikatti himtee Ameerikaan gartee akka Israa'eliin lola kana dhaabdu goosifti jaaniiti gartee karaa Iiraanitti gartee achi gargalanii jiran jechuudha. So san akkasitti qooqabaadha. Warreen gartee boodara dhuftaniif isinuma yaadachiisuudhaa fi footoon as duuba jirtu tuni pirezidaantii Ameerikaa Doonaald Tirampii fi Kanadaa Piraayim Ministericha Kanadaatitu haalaan gartee wallolaa jira. Wallolli isaanii pirezidaantiin Ameerikaadhaa akkuma gartee na duuba gartan kanatti bikka gartee leekii kana leekiin kuni gartee leek Ontario jedhama. Kanadaadhaa fi Ameerikaa jidduu jira. Leeka kana gartee pirezidaantiin Ameerikaadhaa Ameerikan leek jeeti maqaatti jiree jira. Ani numaatu ni ajaa'iba kan sila gartee Trump leek jee maqaatti hin baasin inni immoo gartee leeka Ameerikaati jeeti gartee Trump maqaa jijjiiree jira. Eegi gartee Trump akkas godhee arraan tana itti mallatteesse booda Piraayim Ministerichi Kanadaatis leekuma kana leekuma isaanii jechuudha fuudheeti gartee leek Hormuz godhee maqaa jijjiiree jechuudha. Isinii gartee dubbiin amma isaan lameen gartee kanarratti wallolaa jiran. Garuu immoo dubbii guddoon tan gartee leekaa ta'e miti dubbii guddoon tan daldalaa fi akkasuma sanitti lafa Kanadaadhaa taniin isin jechaa jiru tana sanirratti gartee ta'e isaan yaa'ii godhaa jiranii warreen kana durarratti waan hin haasaa tureef jecha irra hedduu keessan gartee ittiin dhaqqabne. Itti aansuudhaan reefuun tana pirezidaantiin Ameerikaadhaa waa'ee Iraanirraa waa hedduudha haasa'ee jira. Dura dursoo Iraan yeroo ammaan tanaa haalaan rakkattee jirti jeeti odeessaa jira. Akkasuma sanitti inumaatu gartee waraana isaaniitiif illee horii kafaluu dadhabanii jiran jechuun jira. Egaa wanni haareen hin jirtu waan amma dura jeesanii irra deddeebi'ee haasawaa jira. Isin galtee irra deddeebi'ee haasawaa jira. Kanarratti gaa mootummaan Iraanis yaadota gartee jajjabaadha. Ta'e isaan gartee deebisaa fi jiranii sanirratti wanni gartee Trump godhaa jiru dubbachaa jiru lafarratti qabataman humaata akkallee hin jijjiirtuu jaaniitii odeessaa jiran. Waan Hormuz banuu hin dandeenye waan ammaasis gartee boombilee bahara keessa jirtu guuruu hin dandeenye nagee gartee banaadha akkana jaaniituma yaa'ii godhu jiraniidha. Tanaatani jidduu mootummaan Iraan guyyaarraan tanaa doonii takka haleelteeti jirti. Dooniin san tan Ameerikaan dabarsuudhaaf gartee karaa Oomaan gama gartee Hormuz gama gadii jechuudha. Achiin gartee dabraa jetteeni ajajitti kan nite sanii ajaja gartee Ameerikaadhaa fudhatanii dabruudhaaf kaan garuu warri Iraan doonii san haleelanii doonii san inumaatu gaazallee gartee baharratti gannaqaa jirti yaaniiti odeessaa jiranii. Sani tatti aantu breaking newsiidhaan isin hima. Breaking newsiin taniin isin himu breaking newsiin taniin isin himu mootummaan Ameerikaadhaa inumaatu gartee horiilee gurguddoo kan horii gartee maallaqaa kan asirraa fuudhanii biyya Iraaq geessan. Doolaara gartee yoo xiqqaattee baatitti hogguu lama faadha doolaara gartee biiliyoonaan lakkaa'amu
xayyaarra fe'aniiti biyya Iraaq tana geessan. Akka gartee oduun arraan tana gabbaate jettutti doolaaroonni gartee mootummaan Ameerikaadhaa asii fuutee Iraaqiif geessaa jirtu kuni cinaan isaa Iraaniif kan namaa jaaniiti odeessaa jiran. Okay? Kana inumaatu gartee basaastota Ameerikaatu irra dhaqqabee jira. Akkamitti yoo jettan mootummaan Ameerikaadhaa doolaara gartee dursoo gaazni gartee Iraaq gurguramu kuni doolaaraan gurguramu. Doolaarri kuni deemee Ameerika gala. Okay? Egaa Ameerika galee bajeta gartee Iraaq kana Ameerikaatutu maallaqa kaashii geessaaf xayyaarra fe'anii jechuudha. Baatitti oggulamu. Amma gaa mootummaan Iraan tuni hariiroos gartee jabduu waan mootummaa Iraaq tanaa waliin qabdu jecha akkuma gartee kaampaanoota warra Iraaqitti hogguu gartee mootummaan Iraaq tuni caalbaasii doolaaraa gootu isaanis maqaa adda addaatiin keessa seenaniiti caalbaasii tana mooyan or injifatan. Okay? Hogguu injifatan doolaara gartee hanga gartee isaan injifataniitu kan namaaf jechuudha. Yeroo hedduu gartee gaa ni beektan biyya teenyattis mootummaan baankiin commercial baankii Itoophiyaadhaa ni gooti doolaara caalbaasii baasuu kana wanni godhaniifis daldaloonni gartee akkaataa doolaara biyya keessaa itti bitatanii biyya alaa deemanii meeshaalee itti bitan jechuudha. Saniifi godhan. Okay? Duba gaa mootummaan Iraan tooftaa tanaanii doolaara gartee biiliyoonaan lakkaa'amu Iraaq irraa fudhatanii akkasitti gartee akka barbaadanitti meeshaa itti bitatanidha. Okay? Kana hundaa gartee arra maaltu as baasee yoo jettan mootummaan Ameerikaadhaa torban kana keessa qaqqabbii gartee faayinaansiidhaa tan daldalaa gartee akka warri Iraan kuni doolaarumaa ittiin fayyadamne godhuudhaaf hojjechaa jiran. So karaan gartee isaan irra qabuu dadhaban karaa kana fa'aadha. Karaa kana immoo amata dheeraadhaaf itti fayyadamaa turte jaanitti odeessaa jiranii tanaas gartee dhaga'uudha qabdan. Okay? Itti aansuudhaan oduun isinii himu. Okay, let's see. Haasawaa reefuun tana dubbii himaan paarlaamaa Iraan haasawaa ture. Haasawaa san irratti inumaatu gartee daayirekti itti gaafatamaa tireezarii Ameerikaadhaatiif deebisaa jira. Isaan akka juutti waan gartee mootummaan Ameerikaadhaa Iraan irratti inni hojjanni jettee godhaa jirtu. Inumaatu gartee Iraan if duuba deebisuu odoon taane Iraaniif akka gartee isaan caalatti hojjetan godhuudhaaf hamilee kennuuf jirti jedheeti gartee reefuun tana odeessaa jira. Wanni inni jechaa jiru guddoon takka mootummaan Ameerikaadhaa karaa gartee ikoonomiitii fi karaa faayinaansiitiin waan amma dura gartee godhanii nu kuffisuu hin dandeenye amma yeroo nuti injifannee karaa lolaatiinis akkasumas karaa gartee hariiroo adda addaa gaggeessuudhaanis kana keessatti kuma yaadattanii guyyaa gartee kaleellee mootummaan Paakistaan nuti daldala keenya kan Iraan hojii qabnu hin murru jaanii duruu Ameerikatti himanii jiran. Ameerikaan sanitti gammachuu hin qabdu. Okay? So akkasii sanis quba qabaadhaadha. Akka gartee inni haasawaa jirutti mootummaan Iraan inumaatu ammaan tana gartee daranuu injifachaa jirti malee amma wanni Ameerikaan godhaa jirtuun if duuba nun deebisu jechaa jira. Okay? So kuni gartee kan internal consumption waan jaaniin biyyoota isaanii gartee biyya isaa keessatti politika biyyaatiif itti fayyadamuu fa'aadha. Kanaaf gartee waan akkana tana haasawaa jira. Miidiyaa warra Iraanii wajjin waan haasawaa jiruuf jecha. Okay? Taitti aantu taniin oduun isinii barbaadu jira. Okay. Oduu taniin isinii himu tan I think maybe tana xumurra haa goonu. Oduu xumurra irratti taniin isinii himu. Mootummaan Ukraine guyyaa keessattuu gartee pirezidaantii Ukraine guyyaa kaleedhaa ibsa gartee ajaa'ibaa tokko akkaawuntii isaa tan sooshaal miidiyaa irratti maxxansee jira. Ibsi isaa san Chaayinaan
akka gartee isaanin ayyaana independensiidha takao ayyaana gartee walabummaa isaaniitiif jecha baga isin gammachiisee jechuuniif Chinaadhaafi dhaamsa erga pirezidaantiin Ukraine kun. Okay? Kana keessatti wanni inni gaafachaa jiru qabxii guddoon inni gaafachaa jiru mootummaan Raashaadhaa lola kanarratti gartee jabaattee itti fufaa jirti. Lolli kuni diigumsa malee humaata akkallee lafarratti hin jijjiiru. Nuutis gartee kophatti akkuma biyya teenyaatti gartee jiraachuu barbaanna. Isaan kana gartee mee atiitutti dhiyaataati. Nurraa gaafadhu akka gartee lola kana dhaabanii. Okay? Akkas jeeti gaafachaa jira jechuudha. Akkana jechuun karaa afaan poolitikaatti nuti harka kennuudhaaf qophooynee jirra. Mee nu jidduutti haasawiititi akka gartee tarmii irratti gartee harkatti kenninu san nu gaafadhuuti akkasitti lola kana haa dhaabnu jeeti gaafachaa jira jechuudha. Okay? So wanni tunii fi wanni gartee itti gaafataman CIAdhaa daddafee gartee Raashaa dhaqeef wal fakkaatti. Maaliifi mootummaan Ukraine tuni akka amma gartee lolli kun deemaa jirutti humaata akkallee gartee Raashaa irraa fiduu hin dandeessu. Raashaan waan injifachaa jirtuuf jecha Raashaan ammaan tana akkaataa gartee warri Ukraine kun harkatti kennatu barbaaddi. Harkatti kennachuu kana qabxiilee irratti walii galaniitu jira. Wanni Raashaan barbaaddu jechuudha. San keessaa maali? Mootummaan Ukraine tun takkaa'u gartee biitii Ukraine tun akka neutral taatee jiraattu. Takkaa'u akka gartee gareeleen warra Yuurooppiidhaatis isii tanatti ittiin fayyadamne akkasuma sanitti gareeleen Raashaanis akka ittiin fayyadamne. Okay? Isiin tuni Raashaafis warra dhiyaatiifis biyya gartee jidduu jireessa takkaa'u gartee biyya neutral taate. Okay? Akka taatu barbaadan. Raashaan yoo akkasan taatu taate nuti lola dhaabuudhaaf qophiidha jechaa jirti. Okay? Tanaan mallee hin jenne amata lama dura ja'an. Garuu immoo lolli kun gartee daranuu jabaatee tumatti fufee jira. Kana kan godhees warra Yuurooppiidhaati. So san gartee akkasitti quba qabaadhaadha. Itti aansuudhaan wanni takka gartee taniin isin yaadachiisuu barbaadu irra deebiitiin isinii himaa haleellee isinii himeetiin ture tan gartee keezii immigireeshinaati. Okay? Keezii immigireeshinaati irraa waa lama taniin isinii himu. Warri gartee mana keessa jirtan halee gartee nama hedduutu hin dhageenii gama duubaatiin gartee waan san viidiyoo irra waraabititti nu gadhiisii Jamaal jettanii na gaafachaa jirtanii viidiyoo irra waraabuu hin dandeenye tiktaakiin gartee waan na dhorku jiruuf hin beekne garuu qaceloo dhageeffadhaa. Mootummaan Ameerikaadhaa warra immigiraantii viizaadhaaf qophaawaa jiru takkaa'u gartee appilikeeshina naqatee jiru akka jirutti dhaabaniiti jiran. Akka jirutti tokkoo fi lamaa miti warra gartee amma dura naqateefis warra gartee ganaa naquu deemuufis guututti dhaabanii jiran. Sana akkasii quba qabaadhaadha. Immigiraantii viizaan nama gartee qacelootti addan beekneef immigiraantii viizaan nama gartee biyya keessa jirturraa daayirektii Ameerikaa dhufu jechuudha. Okay? Karaa baqatummaatii miti. San guututti dhaabaniiti jiran. Okay? Akka gartee irraan tana oduu takka reefuun tana baasan jettutti rakkoolee immigiraantii viizaadhaa kana dursoo sirreessuu barbaanna. Achi booda gartee waan nuti sirreessine san irratti namni haareetti gartee irra deebi'ee appilikeeshina isaanii haa naqatanii jechaa jiran. Okay? Takka sani. Tan lamadaa immoo tan warra gartee Ameerikaa dhufee asitti karaa adda addaatiin Ameerikaa dhufanii ogguun akkana isin jiru takka karaa suduudumaan Ameerikaa warra dhufee asitti viizaan isaanii expire ta'ee keezii assaayilamaatiin viizaa warra harkate. Viizaan kuni Ameerikaatti teessu jechuudha. Okay? Kaan ammoo warra miilaan tooftaa adda addaatiin biyya tana dhufe. Okay? Hogguun akkana isin jiru Ameerikaa miilaan dhufuun dhaabbattee jirti isin jechuutu hin jiru. Okay? Warri murataan kan murate ammallee miilaan seenaatuma jiran. Awwaniin isinii jiru warreen gartee miilaan Ameerikaa seenan kana kan assaayilama harkate. Kan gartee karaa adda addaatiin Ameerikaa dhufanii asitti gartee viizaan isaanii expire ta'ee boodarra viizaa apply godhan. Okay? Then viizaan kennameef
san hundaa'u guututti gartee kaansel godhaniiti guuranii karaa gartee biyyarraa dhufanitti deebisuuf deeman. Okay? San gartee akkasitti quba qabaadhaadhaan isinii jechuudhaaf. Okay? Dhagayaa jirtan. I think guututti gartee oduun arraan tanaa tana fakkaatti taniin irraanfadhellee yoo jiraatte tanaa tana jidduu lolli gara Yamanii fi gareelee Yamanii fi gareen Huusiidha. Akka malee lola jabaa keessa jiran yeroo tan. Gara lachuutu gartee waan madaafotaa fi diroonnanii fi akkasumas miilaanillee gartee lola ajaa'ibaa warratti gaggeessaa jiranii. Yeroo tana gartee TVleen isaanii gartee kanatti ifa agarsiisaa jira. Lola ammaan tana deemaa jiru kana. Lola kana gargaaruudhaaf mootummaan Suudiidha waraana isaanii Yaman keessa naquudhaaf deemtiidha wanni gartee miidiyaaleen odeessaa jiru. Okay. Waan kana viidiyoo nama hedduu sunatti ergee jira. Qaceloo dhageeffadhaa. Oduu bishaan baharaa kan gartee Soomaaliyaadhaa akkasitti karaa bishaan if duuba deebi'ee karaa baharaa deebi'ee san. Viidiyoo san nama hedduutu natti ergee jira. Viidiyoo san laalaa. Qaceloon laalaa. Viidiyoon san wanni isinii himaa jiru, wanni isin garsiisaa jiru sosso'insaatu jira. Sosso'insa bishaanii, sosso'insa dachiitu jira. Achirraa illee fagoodha. Okay? Bishaan ogguu gartee bahara irratti yeroo hedduu akkasitti duuba deebi'u. Sosso'insi lafaatun bishaan gartee if duuba deebisteeti achi booda maas gartee bishaan kun akkasitti humnaan dhufa jechuudha. Hogguu dhufu bikka gartee silaatti dhaabbatu san bira hunda dabreeti waan biraa gartee waan halaala jiru hunda balleessuudhaaf ta'a. Okay? Yoo yaadattan gaafa gartee sunaamiin Jaapaanitti ta'e, sunaamiin Taayilaanditti gaafa ta'e bishaan akkana ta'ee ture. Okay? Akkana ta'ee ture jechuun bishaan gartee baharraa bikka gartee namni silaa itti taphatuu fi bishaan itti daakuu fi waan hunda gartee achirraa bishaan deemeeti fagaatee bikka takkatti gartee amma kan Jaapaan fan guyyaa lama faadhaaf fagaate bishaan. Ka Taayilaand guyyaa tokkoof fagaate. Okay? Hogguu achi as deebi'u garuu immoo naannoo san hunda gartee ni liqimsa. So san gartee akkasii quba qabaadhaa. Yeroon gartee hogguu waan akkasii san harkan yeroo bikka san irraa fagaatan. Okay? Hamma dandeessutu akka bikka san irraa fagaachuu qabda. Inumaa gartee yoo dandeesse tulluu faarratti gartee namni ol baheeti bikka fagoo dhaqee tulluu faarratti gartee ol bahee ta'a. Okay? Akkasii quba qabaadhaa. Maaliif hogguu gartee bishaan lolu bishaan kun bishaan laafaadhaa miti. Okay? Addunyaa tanarratti wanni bishaanitti hamaadhaa hin jiru. Bishaan hogguu akkasii lolee waan gartee isa dura jiruu fi waan biraas walumaan diiga. San gartee akkasii quba qabaadhaadhaa. Garuu nama hedduutu gartee viidiyoo sanatti ergee jira, arkeetiin jira. Soomaalees haa taatu, biyya Arjentiinaas haa taatu, garuu bikkuma feetee haa taatu. Hogguu gartee bishaan akkasitti duuba siqee waanuma ajaa'ibaa takkaatu deema. Waan gartee ni jiraa miti like waan uumaadha jechuudha. Okay? Waan rabbiin godhe gartee waan namni dhorkuu hin dandeenye waan akkasii saniitu ta'uu deema. Saniifuu irrumaa fagaachuudha bikka sanirraa. Malee
bikkasan dheeyxee gartee ilaa hanqa kana honoo bishaanicha kuti jettee achi dheeyxee footoo kaa'uu fi viidiyoo waraabuu fi kana tan irraa baratanii irraa fagaatanii. Okay? Amma bishaan Neepaalitti agartanii mi bika daangaa Chaayinaatii fi Neepaal jidduu bishaan hidhaa jiru hidhaa cabsee gartee hidhaa guutee cabsee gubbaarraan yaa'ee akkasitti gaa waa meeqa gartee kan isa dura jiru hunda kan dhabamsiise bishaan sani. Saniifin isinin jaa gartee bishaan bikkuma feetettu humniti bishaan geessu hin jirtu. Okay? Amaasis bishaan namaaf hin rifatu. Akkuma beektanitti rifaatuun qabu bishaan. Bishaan biratti hundinuu walqixa. Bishaan miskiinaas tujjaaraas kaanis gartee wal maqixa allaala. Okay? So kan gartee Neepaal kana oduun akka gartee odeessaa jiranitti yoo xiqqaate toora nama 200tu du'ee jira. Toora gartee nama 1,000 oliitu ilaamaan tanaa badee hin mul'anne. Takkaa'u gartee bishaan liqimsee qaamni isaanii hin mul'anne jechuudha. Okay? So lakkoofsi gaa guddachaatuma deemu ta'a. Maaliifi akkaataa gartee humna bishaanii sana yoo laaltan bar ganda meeqa gartee kanatti numa liqimse bishaan sana. Okay? Tanaafi gartee yeroo takka karaa galaanaa irratti mana ijaarratan oguu jaan Oromoon gartee bar waa hunda ni beekti beeka. Oromoon if dura namaan jetti. Karaa galaanaatti mana ijaaran oguu jaan amma gartee viidiyoo Neepaal san yoo laaltan naannoo isaan gartee waattii ijaaran san akka jirtutti karaa galaanaati. Okay? Gaa uummatti gartee Neepaal kunis biyyuma gaa akkasiiti. Akkasitti gartee quba qabaadhaadha. Tanaatanii ammaasis wanta gatanii hin irraanfadhee I think guyyaa har'aan tanaan na fakkaatti. Har'aan tana yoo gartee argatan hin beeku biyya UK keessatti United Kingdom achitti hiriira gaggeessaa turan obboleeyyan keenya. Hiriira achitti gartee gaggeessaniif dura dursoo dhumaatii obboleeyyan keenya kan Oromiyaa keessatti Wallagga keessatti bikka adda addaatti gartee maqaa adda addaatiin gaggeeffamaa jiru kun nurraa haa dhaabbatu jedhaniiti gartee falmachaa jiran. Okay? Dhugatti gartee wanni tuni dhugaa dhumaatiin waan haaraa miti beekaadha. Dhumaatiin tuni jabaatteetuma itti fufaa jirti. Reefuun tanallee gartee oduu keessatti akkumaan isiniin jee obboleeyyan keenya warri gartee bikka adda addaatti wal gataa jirtan wal gatuudhaaf deemtaniis itti gartee inumaatu akka diinaatti wal laaltan rakkuma gartee biyya keessatti nurra jirtu kanaaf jecha akka diinaatti wal laaluullee dhiisa. Okay? Maaliif biyya keessattu gartee silaa biyya heeraa fi seera qabdu keessattu milishaadhaa fi waraanaa fi gareeleen maafiyaa adda addaa uummata keenya gadaatti jiran. Okay? Kanarratti gartee nuti hoo maaliif wal ganna biyya alaa keessatti bikka silaa gartee oromummaadhaaf jecha biyya takka irraa hin dhufe jettee obboleessa keef jala qabdee gartee waliin jiraatturra wal ajjeesuu turre wayyaadha ta'uu hin qabu. Dubagaa obboleeyyan keenya warreen hiriira bahaa jiran kun kan gartee duutii obboleeyyan keenyarraa bikka adda addaatti gartee Oromiyaa keessatti gaggeeffamaa jirtuun nurraa dhaabbachuu qabdi jaaniiti sagalee isaanii mootummaa UK'tti iyyachaa jiran. Okay? Akkasitti gartee quba qabaadhaa. Faame lal we are looking for freedom. Yes we are. Garuu beekaa firiidama keenya dura firiidama gartee waan nuti godhuu qabnuutu jira. Okay? Waan nuti godhuu qabnu dhuunfatti gartee maaliin godhu jira. Maaliin godhuu qaba jettee gartee gaaffiilee adda addaa if gaafachuu danda'u. Okay? Laal firiidama ni barbaanna baraan isinii himee yeroo hedduun isinii himaa beekaa. Okay? Anamma gartee kanattiin oduu isinii dhiyeessaa mee asirratti afaan keenyaan isinii dhiyeessaa beekaa. Irra hedduun keenya ta'ummata keenyaa tuni gartee hedduu nama gaddisiifti. Irra hedduun keenya
waan deemaa jiru kanaaf gidillee baruufillee gartee wanta hin qaban fedhii hin qaban. Okay? Amma fakkeenyaaf ani haniin oduu isinii dabarsu kan gartee mana kana keessa jala taa'ee gartee dhageeffatuu fi warreen gartee mana kana keessatti hirmaattanii dhageeffatan wal qixaa miti. An dhugatti gartee warra mana kana keessatti hirmaataa dhageeffatuutu irra gartee sabbunummaa qaban na fakkaatti. Akkasitti ilaalan. Okay? Maaliif warreen biraa gartee dhokatanii warri ilaalan kuni ifii isaaniitiif sammuun isaaniitu gabrummaa jala jirti. Okay? Namni gabrummaa jala ifii isaatiif jiru akkamiin nama biraatiif yaadee gabrummaa jalaa baasuu danda'a. Hogguun amma laayina kana bane warreen gartee ol seentanii yaada keessan dubbatan bar sammuun teessan bilisoomtee jirti beekaa. Sammuun teessan bilisoomnaanuu yaada keessan gabbaatanii gartee waan isiniif fakkaate dubbachaa jirtan. Okay? Sini galtee? Abbaa Junaydii laal waan takka takka hubadhaa. Rakkoon teenya nama dhuunfaatii miti. Okay? Nama dhuunfaadhaa gartee hin jaalatinaa. Nama dhuunfaadhaa hin jibbinaas. Namni dhuunfaadhaa haa waan fedhe godhu. Garuu ilaa hanga gartee ummata keenya hin miinetti. Ilaa gartee qabsoo teenya hin miinetti. Gaafa gartee namni san qabsoo teenyatti gufuu ta'uu eegale. Oromoon ni beekti. Yeroo xiqqoo namaa kanneeti. Nuti amma booda bartanaafin isin jaa amma booda nuti namni gartee hordofuu qabnu yaada namaa miti. Yaada hordofuu qabnu. Yaada hordofnu kanoo akkamitti hordofnu? Namni kun kan gartee waa godhu kun hundinuu bar hogguu gartee xawalwaallee ta'e malaamaltummaa adda addaa gartee gamanaas deemee gamas deemee nama konfiis godhe wanni gartee hordoftu takalee hin jirtu. Nama gartee kan ejjennoo ifa taate qabu. Kan gartee waan ati yaaddu irratti hojjechaa jiru haa agartu san deeggari. Maaliif yaada gartee inni irratti hojjechaa jiru san hojii waan itti walii galtuuf jecha. Kan gartee itti waliin galle hedduudhaatu jira. Ittuma dhiisuudha. Haa hojjetu waan fedhe haa godhu. Maaliif arrabsitee enerjii kee karaa sanii gubta. Sini galtee? Enerjii keessan karaa sanitti hin gubinaa. Enerjii keessan warra gartee yaada keessan qabu barbaadu irratti hojjedhaa. Warra gartee isin hojii walii galu takka yaada keetii hojiin yaada isaatii hojii ati walii galtu. Okay? Saniitu waa hunda caala. An saniifin isiniin jaamma ani Abiyyiin balaaleeffadhu. Juwaaris hin balaaleeffadhu. Jaalmarroos hin balaaleeffadhu. Maaliif? Isaan hundinuu gartee waan itti amananitti waan gartee Oromoo ni gargaarti jedhan irratti hojjechaa jiran haa hojjetanii. Okay? Kana keessa immoo anis gartee dursoo bilisa taheetiin akka na barbaachisutti yaadutti jira. Akkasitti hojjechuutti jira. Akkasitti gartee uummata keenya waan haaraa gurra naqutti jira. Akka isaan waa ijaan harkaan godhutti jira jettee if gaafachuu danda'uudha qabda. Okay? Uummata keenya biratti namni arrabsamu namuma waa hojjetu. Tana gartee ammaa miti qabeenyu durirraayi. Okay? Oromoon yeroo hundaa'u nama hojjetu ni arrabsiti malee hin faarsitu. Maaliif akkasii walumaanii gartee gaaf tokko baruu teenya. Okay? Nama gartee hojjechuu jiru itti dhiisaa haa hojjetu. Okay? Haa hojjetu itti dhiisaa. Ati immoo yoo gartee yaada addaa akka qabaatu taate yaada keessanis gurgurachuu danda'uudha qabda. Ammoo beekaa ammarraa eegallee bara kanarraa eegallee bara gartee 2026 kanarraa eegallee akkuma gartee amata kana dura irratti isiniin jechaa jiru. Warra dhugaa irratti Oromoo tarkaanfachiisuu barbaadu ni hordofna. Yaada isaanis ni dhageeffannaaf. Gargaaruu gartee gargaarsa dhugaa san ni goonaaf. Okay? Warra gartee maqaa Oromootiin daldaluus akka isaan gartee Oromoo miidhaa jiranis itti himaati. Isaan kun gartee akka nurraa dhaabbatanis itti himaati. Qophii teenya itti fuufna. Warra immoo faala jabaa gartee Oromoo irratti hojjechaa jirus ni saaxilla. Bara yoo akkas goone malee fuuldura tarkaanfachuu hin dandeenyu beekaa. Okay? Akka duritti gartee namaaf baadhannee qaanyiidha maarreedha jennee gartee akkasii sobuun hin jirtu.
Arranta nama gaaffii takka tan reefun tana Jawaar peejii isaarratti barreessa akka jira. Gaaffiin san amma fakkeenyaaf arranta na kunoo UK keessatti hiriira jira miti. Hiriira godhanii jiran arranta. Hiriirri kun maaliif? Obboleeyyan keenya Wallagga keessatti Oromiyaa keessa bikka adda addaatti gartee dhumaa jira. Duutitu nurraa haa dhaabbattu jechaa jiran. Jarreen kuni paartii takkallee deeggaraa hin jiran warri hiriira kana ba'e. Okay? Akkuma ilmaan Oromootti hiriira kana bahan takkasan. Jawaar dhiheenya kana waa'ee gartee fannoo tan Wallagga keessa jirtu tana yaada lama dhiheesseetu ture. Haasoo isaa keessattis barruudhaanis. Okay? Yaanni lama kan inni dhiheesse maali? Fannoo Wallagga keessa jirtu tana mootummaatu jaaree jechaa jira Jawaar. Okay? Tanarratti illee gareeleen Amaaraa tuni qeeqaati jiran Jawaar kanarratti. Warreen Amaaraa gartee dubbii himaan fannoo naannoo Amaaraa maal jechaa jira? Fannoo Wallagga keessa jiru nuutu jaaree takka gartee rakkoo isaanirra geessee ijaaramtee jechaa jira. Maqaa adda addaa itti baafnee. Jarreen kuni warruma naannoo sani dhalatee afaan Oromootis beeku qabsoo gartee isaaniititu jenosaayidii guujaan kana ani na ajaa'ibsiisaa garuu dhumaatii uummata Amaaraa kan gartee Wallagga keessa jiru kanaaf falmachuudhaaf jecha jaaramanii jechaa jira. Okay? Garuu qabxii guddoon takka tan gartee kiyyaan fannoodhaa san hin deebisin qabxiin anis asirra kaasee ture. Yoo yaadattan dhuga gareen fannoodhaa tuni tan Wallagga keessa jirtu yoo gartee mootummaan federaalaa kajaartu taate badiilee ummata gartee Wallagga keessa dhumaa jiru kana mootummaa federaalaatu fudhachuu qabaadha. Gaaffii guddoon. Yoommoo gareen fannoo tuni Wallagga keessatti nuutu jaaree qaama keenya ja'anii gartee yoo ka dubbatan taate yoo ka ifi qaban taate ummata Wallagga keessa dhumaa jiru kana isaaniitu itti gaafatama qabaadha. Okay? Tanammaan tana warreen gartee fannoon Amaaraa tuni gaaffii tana hin deebisne. Gaaffii tana odoon deebisini Jawaar balaaleeffachuudhaaf takkaa gartee Jawaar qeequudhaaf nuutu gartee fannoo tana Wallagga keessa jaaree qaama keenya jaaniitii falmachaa jiran. Gabaabinatti maal jechuudha? Warreen Wallagga keessa turan kuni kan gartee ummata keenya fixaa jiran fi ummata warra biraas gartee warri fixaa jiran fannuma naannoo Amaaraa tanaa jechuu gabaabinatti. Eega gartee isaan qaama keenya jaan yoo gartee ifa isinii ta'e. Gaaffiin ani itti deemuttiin gaaffii gartee arraan tana Jawaar kaasittiin achi deebuuf deemu. Jawaar arraan tana yaada kanarratti gartee inni gartee bilisiginnaa gullallee jaanii Abaawoon Finfinnee jirtu takka maqaan isaanii Abaawoon Finfinnee jirtu. Abaawoon Finfinnee jirtu akka gartee jechaa jirtutti inumaatu fannoon Wallagga keessa jirtu tuni fannoo mootummaan jaartee mitii jechaa jiran. Okay? Akka gartee sooshaal miidiyaa adda addaa irratti barreessaa jiran jechuudha. So Jawaar gaaffiin inni kaase bilisiginnaan gullalleedhaa. Dhumaatii ummata keenyaatiif odoo hin dubbanne maaliifi waan gartee nuti waa'ee fannoo Wallagga keessa jirtu irratti gaaffii nuti mootummaa gaafanneef maaliif wixxifatanii jeeti barreessaa jira. Yoo gartan hin beeku peejii isaarra jirtii dhaqaati dubbisaadha. Lal tanaatu nama ajaa'ibsiisa. Okay? Wanniin gartee paartiileen Oromoodhaa ta biyya keessa jirtu anama amata lama guutuudhaan isinii jira miti. Hogguu gartee qeeqa adda addaa mootummaa irratti abaa'oo waboo irratti gartee gara mootummaatiinis hogguurra dhufan gara gartee Jawaariinis warra biraatiinis qeeqoomni gartee abaa'oo Finfinnee jirtan irratti hogguu dhufe abaa'oon Finfinnee tuni dursoo barni yaadatanii Jawaar abaa'oon Finfinnee jirtuni qaama mootummaatii jechaa ture. Okay? Mootummaa hojii hojjetaniiti mootummaa hojiin obboleeyyan keenya gataa jiranii jechaa ture. Okay? Gaaffiin silaa gartee abaa'oon Finfinnee keessa jirtu wanni silaa isaan gartee godhuu qaban. Jawaar balaaleeffachuu qofa odoo hin taane as bahanii
wanni Jawaar juutuni dhugamoo soba ta'uu isiidhaa gartee ifatti irraa dubbachuu danda'uudha. Takka ammoo wanni mootummaa wajjin hojjechuu jirtan jee Jawaar gartee hogguu ragaadhaa fi waan adda addaa gabbaasu san wanni san sobaa nuti mootummaa wajjin hojjechutu hin jirru jaanii dubbachuu qofa otoo hin taane maqaa isaanii kana qulqulleessuutu isaanii irra ture. San yeroo sani godhanii hin goone. Arra godhanii hin goone. Tanaafuu gartee arrammoo deebianii gartee hogguu waan silaa gartee mootummaa laalchistuuf isaan gartee as deebianii hogguu dubbatan. Hogguu gartee yaada adda addaa barreessan. Gabaabinatti waanuma Jawaar jechaa jiru kana dhugoomsaa jiranii jechuudha. Akkasitti qoo gabaadhaadhaa asumarratti hin dhaaba waan ta'u galatoomaa hundi keessanuu warreen gartee hordoftanii oduu dhaggeeffatanii akkasumas taaptaap godhuudhaan sheer godhuudhaan nu gargaaraa jirtan gara YouTube'dhaatis dhaqaadhaa linkiin silaa gartee peejii tana gama duubaatti jira linkiis tuqaadhaa YouTube'is dhaqaa deemaatii follow godhaa gara Facebook'itiinis follow nu godhaadhaa garuu immoo chaanala kanarratti gartee viidiyoolee oguu maxxansuu waan gartee hidhaa jiruuf jecha akka hidhaa tanarraa bahu harka keessaniin gartee koomentii irra godhaa sheer godhaa dhageeffadhaa daqiiqa tokko daqiiqa lama san yoo gootan qofa akkaawuntiin tuni gartee hidhaa keessaa bahuu dandeessi. Tanaatanii jidduu waa hedduutu deemaa jira boodarra boodaniin dhufaa gun dhufe gartee waan adda addaa oduulee haaree deemaa jirtu irratti ni mareennaan isiniin jaa. Hundi keessanuu bika jirtanitti warreen simbira halkaniitis halkan gaarii isiniin jenna warreen simbira guyyaadhaa guyyaa gaarii yeroo biraa walitti deebinaa nagee jiraadhaa.